Ashamaar kafuunee daawwattoota fi hordoftoota EJM akkam jirtu nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo mootummaa abbaa irree Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed irraa badhaasni Noobeelii yeroo darbee badhaafame akka irraa deeffamuuf hoggantoonni mootummoota addunyaa yaada dhiyeessaa jiru. Dhimma kana kan saaxile BBC guddicha afaan Ingiliffaatiin. Akkasuma godina Booranaatti minishaa gandaatii fi humna addaa jidduutti waldhabbiin guddaan uumamee jiraachuu fi Itoophiyaatti koronaan 2000 ol gahuu isaa kan isinitti nu ta'a. daawwattoota fi hordoftoota keenya kabajamoo tamsaasni keenya idilee guyyaa bifa salphaatiin akka isin bira gahuuf YouTube channel keenya subscribe godhadhaa jecha amma kallattimaan gara oduu salphina Dr. Abiy Ahmed fi waa'ee COVID-19 Itoophiyaatti maal akka fakkaatutti isin ceesisa. Hogganaan paartii Biltsiginaa akkasuma muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed addunyaa irratti kabajame irratti salphataa dhufee jira. Addunyaan muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed irraa Noobeeliin akka fudhamu yaada dhiyeessaa jirti. Matootiin qondaaltonni dhaabbilee addunyaa garagaraa yaada Amnesty International dhiyeessee hordofuudhaan muummee ministeera Itoophiyaatiif kabajaan Noobeelii badhaasa Noobeelii himalu badhaasni Noobeelii irraa deeffamuu qaba jechuudhaan guyyaa lama dura BBC'n gabaasuu isaa ni yaadattanii. BBC'n gabaasaalee dhaabbilee garagaraa hordofuudhaan akkasuma dhaabbanni mootummoota gamtoomanis dabalatee dhaabbileen gurguddaan addunyaa kana gubbaa jiran kan sadarkaa idila addunyaatti ijaaramanii socho'an muummee ministeera Itoophiyaa nagaa araara Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti buusiyyuu lammiilee Itoophiyaa kan ta'an uummata Oromootii fi uummata Amaaraa irratti yakka suukkanneessaa dalagaa jira. Sababa inni hooggansa gaarii kennuu dideef sababa inni uummata walitti buusus carraa dhumaatii inni uumeen lammiileen Itoophiyaa hedduun dhumaa jiranii nama akkanaatiif immootu badhaasni Noobeelii tasumallee himadu. Akka Amnesty International gabaasetti mootummaan Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin durfamu aangoo irra turuudhaaf waan hedduu balleessaa akka jiruu fi lubbuu lammiilee nagaa galaafataa akka jirutu himamaa jira. Lubbuun lammiilee nagaa gama finciltoota bosona jiraniitii fi gama mootummaa jidduutti badaa haa jiraattu iyyuu malee warra fincilee bosona jiru san kan uummata irraa dhoorkuu qabu mootummaa ture garuu mootummaan kan hin goone irrattuu dabalee mootummaan warra bosona jiru san warra deeggaruu maqaa garagaraa itti baasuudhaan namoota hedduu ajjeesuu akka qabu saaxileeti jira. Dhaabbileen mirga namoomaa addunyaas dhimma kana irratti dubbataa jiru. Dr. Abiy Ahmed immootu addunyaan akka inni nama nagahaa, nama jaalalaa, nama walitti araarsu, nama nagaha buusu, nama araara buusuun isa beekti. Haa ta'u garuu haa nagaa fi araaraan isa beekan malee hojiin isaa nagaaf araara osoo hin tahin hojiin isaa ajjeesuu, kottee namarraa buqqisuu, mana hidhaa keessatti nama dararuu akka ta'e addunyaan amma baraa dhuftee jirti. Dr. Abiy Ahmed waggoottan lamaan kana Wallaggaa fi Gujii qofatti lubbuu Oromoo hedduu akka galaafachiise ragaaleen garagaraa dhiyaataa jiru. Arsii lamaan Baalee Bahaa fi Baalee Dhihaa, Boorana, Harargee lamaan, Walloo, Shawaa guutuu fi kutaalee Oromiyaa hunda keessatti paartiin Biltsiginaa uummata dararaa jiraachuu keessumaayyuu maqaa fokkataa itti moggaasuudhaan uummata hedduu akka dararaa jiran nama sabboonummaa Oromoo qabu nama Oromummaadhaaf quuqamu nama dantaa Oromiyaa dabarsee hin kennine nama ijjannoo cimaa Oromummaa irratti qabu laalanii maqaa garagaraa itti moggaasuudhaan mana hidhaa keessatti guuraa jiru. Addunyaan immootu waan kana hin hayyamtu nama akkanaa kanaaf badhaasni Noobeelii himaluun irraa fudhamu qaba jechuudhaan yaadonni garagaraa dhiyaataa jiraachuu BBC'n guddichi afaan Ingiliffaa guyyoota 2-3 dura saaxilee turuu isaa ni yaadattu. Dubbiin sun wal jalaa fuudhamtee babal'attee addunyaa hundarra facaatee namoonni hedduun BBC wabeeffachuudhaan muummee ministeera Itoophiyaa nama kabajni Noobeelii maluuf miti irraa deebifamuu qaba jechuudhaan yaadota isaanii waliin mari'ataa jiru. Bifa kanaan muummichi ministeera Itoophiyaa abbaa irree nama ajjeesu mootummaa humnaan aangoo irra turuu barbaadu ta'uu addunyaan beeyte akkasuma mootummaa nama ajjeesu mootummaa sanyiin qoodee nama balleessu mootummaa farra Oromoo
Oromoo ta'e hubataniitiin nama yakka garagaraa yakka suukaneessaa Oromoo irratti dalagu ta'uu baraniit jiru. Keessumaayyuu bara bulchiinsa Dr. Abiy Ahmed qaamni mootummaa ilmaan Oromoo jiraa ajjeesee reeffa isaanii bineensa nyaachisu addunyaan gaafa dhageettu gocha Dr. Abiy Ahmeditti hedduu gadduudhaan Dr. Abiy Ahmed irraa Noobeeliin akka deebifamu yaada dhiyeessaa jiru. Yaadichi dhiyaatu malee hanga ammaatitti irra gaanii irrattis walii hin galle. Kanaaf wanti uummata Oromoo irraa eegamu wanti hayyoota irraa eegamu daba Dr. Abiy Ahmed kallattii fi alkallattiidhaan uummata Oromootii fi uummattoota Itoophiyaa irratti dalagu kallattii hundaanuu saaxiluudhaan addunyaatti agarsiisuudhaan hojii isaa eenyummaa isaa isa dhokate sana saaxiluun fardii tahee mul'ataatti jira. Namni Oromoo ajjeesu, namni dhiiga Oromootiin qabsoo uummata Oromootiin aangootti dhufee Oromoo ukkaamsu, namni Oromoo balleessu, namni sabboonummaa Oromoo akka diinummaatti farrajee deemu kallattii kamiiniin madaala kamiinis deeggaramuu hin qabu, aangoo irra turus hin qabu. Dr. Abiy Ahmed barri aangoo isaa xumuramuu qaba. Haalli yeroo keessa jirru qabsoodhaaf nu ayyamuu baatus uummanni keenya qabsoo of duratti gaggeeffamuuf sirriitti of qopheessuu qabaan dhaamsa kenna. Caasaa waraanaa Itoophiyaa keessatti waldhabbiin guddaan sadarkaa makalaakiyaa irraan gaminishaa gaddaatti uumamaa jira. Oduun godina Booranaa aanaa Mooyyaalee magaalaa Xuqaa irraan dhaqqabde akka mul'iftutti humna addaa poolisii Oromiyaatii fi hidhataa gandaa jidduutti waldhabbiin cimaan uumamee lolli hamaan gaggeeffamee jira. Ergaan akka dhaqqabdetti daa'imtuu Mooyyaalee tan jettu godina aanaa Mooyyaalee naannoo magaalaa Xuqaatti humna addaa Oromiyaa fi hidhataa gandaa jidduutti waldhabbiin cimaan uumameen sababni isaa nama adan waariyoo jedhamu kan kaleessa humna addaa kun reebichi cimaa reebuudhaan miidhaa hamaa irraan geessee irratti Booranni Mooyyaalee mufatee ka'eet jira. Poolisiin humna addaa Oromiyaa jechuudhaan baatiiwwan 2-3 dura gaachana Oromooti jettee bilchiginnaan leenjiftee uummatatti bobbaaftee nama maqaa isaa adan waariyoo jedhamu akka malee reebanii akka malee miidhaa irraan ga'anii. Gootonni manguddootaa fi jaarsonni biyyaa Oromoo Booranaa waan kana akka malee aaranii mufatanii lafaa ol ka'anii mootummaa irratti dallansuu guddaa dhageessanii jiru. Akkasuma ganama har'aa humni poolisii addaa kun maatii qabsaa'ota kennaa ijoollee isaanii miseensa oboo ta'aniin yoo oboon nu ajjeeftee itti gaafatamtu jechuun yeroo mallattisiisu jalqaban manguddoonni Booranaa mormanii jiru. Haala kanaan waldhabbiin uumamee yeroo ammaa humni addaa kophaatti baheera. Poolisiin Oromiyaa duraaniis gama uummataa ba'uun adda ba'anii jiru. Kana jechuun humni addaa Oromiyaa baatiiwwan muraasa dura gaachana Oromooti jedhanii eebbisanii uummata Oromoo keessa facaasanii uummata Oromoo dararaa jiran suni manguddootaa fi dargaggoota Booranaas reebaa jira. Poolisoonni Oromiyaa warri idilee mootuu warri duraanii gara uummataa goruudhaan uummata wajji hiriiraniiti jiru. Humna addaa Oromiyaatii fi poolisoota Oromiyaa jidduutti yeroo ammaa kana waldhabbiin guddaan uumamee kan jiruu fi jarri kunniin lamaan walitti kan gaarreeffataa jira yoo ta'u, humni addaa Oromiyaa mootummaa bilchiginnaa eeguuf kan dhaabbate yoo ta'u, poolisiin Oromiyaa idileen immootu uummata isaanii cina dhaabbataniiti jiru. Sadarkaa kanatti waldhabbiin guddaan uumamaati jira. Kun kan nama agarsiisu mootummaan abbaa irree kun barri aangoo isaa xumuramuudha jedhan hayyoonni Oromoo yaada isaanii karaa marsaalee miidiyaa hawaasaatiin kataban. Mootummaan tokko gaafa kufaatiin isaa gahu humni caasaa nageenya isaa wal dhabaa waliigaltee hin qabu ofii isaatii wal afaan garagaraa humni uummata ganee gama mootummaa yoo garuu humni uummataaf amanamaa ta'ee fi tajaajiltummaa uummataatiif dhaabbate warri uummata isaanii jaalatu gara uummataa goran jidduu kanatti caasan mootummaa laaffataa dhufa. Bifa kanatti sadarkaa kanatti caasan mootummaa laaffatee baduu deema. Barri bilchiginnaa xumuramuu deemaa jiraachuu kan nu hubachiisu taatee amma Itoophiyaa keessatti tahaa jiru kana jechuudhaan hayyoonni Oromoo hedduun yaada isaanii karaa marsaa hawaasaatiin ibsataati jiru. Weerarri vaayirasii kooroonaa Itoophiyaatti akka malee babal'ataa jira. Mootummaan haala kana to'achuu danda'u beekaa babal'isaa jira jechuun hayyoonni hedduun komataa jiru. Mootummaan kooroonaa akka galtee poolitikaatti itti fayyadamuudhaan aangoo isaa dheereffachuudhaaf itti gargaaramaa jira jechuunis paartiilee mormitootaa qeeqa hamaa mootummaa irratti dhiyeessaa jiru.
yeroo mootummaan haala kana keessatti koronaa fayyadamee aangoo dheereffachuuf deemu kanatti mootummaan waan kana akka galteetti itti fayyadamuudhaan dhibee kana to'achuu osoo qabu beekaan dhibeen kun akka babal'atu warri kaasan keessaa aktivistoonnis matootii ta'uun gabaafamee jira. mootummaan abbaa irree Itoophiyaatti koronaa babal'isaa jiraachuu ragaawwan agarsiisan hedduu akka ta'an arma dura isni gabaasaa turuun kennaa ni yaadatama. Kinootii guyyaa har'aatis ministeerri fayyaa sa'a 24 darbe keessa qorannoo gaggeeffameen namoota 86 irratti vaayirasiin koronaa argamuu beeksisee jira. Ministeerri fayyaa ibsa alhada har'aa baaseen qorannoo laaboraatoorii sa'aatii 24 darban keessatti namoota 6,092 irratti gaggeeffameen namoota 86 irra vaayirasiin koronaa argamuu beeksise. Namoonni vaayirasichi irratti argame dhiira 51 fi dubartoota 35 yoo ta'an hundinuu lammiilee Itoophiyaa ta'uun ibsame. Namoota kanneen jidduu 66 jiraatota magaalaa Finfinnee, 7 naannoo Tigraay, 1 naannoo Amaaraa, 4 naannoo Kibbaa, 7 jiraatota naannoo Oromiyaa yoo ta'an namni tokko ammoo magaalaa Dirreedawaa irraa ta'uu ibsi ministeerichaa ni addeessa. Haaluma kanaan Itoophiyaa keessatti baay'inni namoota vaayirasii koronaatiin qabamanii 2,220 kan gahe yoo ta'u namoonni 344 ammoo dhibee kanarraa fayyuun ibsamee jira. Dabalataanis ministeerri fayyaa ibsa har'a baase kanaan dubartii kanaan vaayirasichi erga qabamtee booda deessee takka dabaltee namoota 7 du'uu ibse. Haaluma kanaan biyyattii keessatti lakkoofsi namoota sababa vaayirasiitiin du'anii 27 gaheet jira. Itoophiyaatti osuma akka qosaatti ilaalanuu vaayirasiin lakkoofsi isaa 2,000 ol darbuun isaa yaaddoo guddaa uumeet jira. Uummata keenyaa uummata miskiinaa ummata mootummoota gabroonfataa garagaraatiin uumni dinagdee isaa laafee ummata dhibee kana ofirraa qolachuudhaaf dandeettii ikoonomii hin qabne dhibeen kun sadarkaa kanatti keessatti babal'atuun isaa hedduu nama yaaddeessa. Rabbiin ummata keenya nu haa eegu. Lafa jirtanitti muslimni akka muslimaatitti, kiristaanni akka kiristaanaatitti, waaqeffataan akka waaqeffataatitti Rabbiin ummata keenyaa fi biyya keenya irraa dhibee kana akka kaasu waaqa keessan kadhachuu hin dagatinaan dhaamsa kenna. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon ammaaf qabannee isiniif dhiyaannee kanumaa odeeffannoo biraatiin yeroo biraan walitti deebinutti nagaan nuuf tura.